Koriin dhaabbii mana maree aanaa Jillee Dhumuggaa rakkoo haala baruu fi barsiisuu furuuf manneen barnootaa 3 irratti daawwannaa dirree taasise. Daawwannichi kan taasifame manneen barnootaa gandoota Awlaalii fi Alaalaa akkasumas Funyaan Dambiitti argamanitti. Daawwannichaan boodas ciminaa fi hanqinoota jiran gamaggameera. Manneen barnootaa kanneenitti hanqinni barsiisotaa, harcaatiin barattootaa, dallaan manneen barnootaa jiraachuu dhabuun rakkoolee mul'atan ta'uu gamaggameera. Ciminaan immoo kitaabileen waliin gahuun raawwii fi karoorri galmee barattootaa semestera tokkoffaa gaarii ta'uu, hordoffii fi to'annoon barsiisotaa manneen barnootaa fooyya'aa ta'uu gamaggameera. Koriin dhaabbii kun barattoota sababa walitti bu'iinsaan buqqa'anii mana barumsaa ganda Awlaal Abbaa Karrayyuutti barachaa jiranis daawwateera. Gabaasichi kan kominikeeshinii aanaa Jillee Dhumuggaati. Bulchiinsi sablammii Oromoo fi godinni Shawaa Kaabaa waltajjii nageenyaa fi misoomaa waliin gaggeessan. Yeroo kanattis bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Ali naannowichatti baroota darbanitti rakkoolee uumamaa turan furuuf kutannoon hojjetamaa tureera jedhaniiru. Yeroowwan darbanitti daldaltoonni siyaasaa naannowichatti walitti bu'iinsa sabaa uumuuf hojjechaa turuu kaasanii rakkoolee kanneen dhaabsisuuf hojiileen garaagaraa hojjetamaa turuu kaasaniiru. Hawaasicha misoomaan walitti hidhuuf hojiileen hojjetamaa akka jiranis kaasaniiru. Ooyiruuwwan hin qotamne qotuu fi buqqaatota gara qe'eetti deebisuuf akka waliin hojjetanis dubbataniiru. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee godina Shawaa Kaabaa obbo Eliyaas Abbaba naannowichatti nagaa fiduuf kutannoodhaan hojjetamuu isaatiin nagaa fiduun danda'amuu ibsaniiru. Gabaasichi kan qajeelchi kominikeeshinii bulchiinsa sablammii Oromooti. Mootummaa fi uummanni naannoo Amaaraa yeroo kamiyyuu caalaa hojiilee nagaa fi misoomaa raawwachaa akka jiru itti gaafatamaan kominikeeshinii naannichaa Dr. Mangashaa Faantaw ibsan. Dr. Mangashaa Faantaw turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin mootummaan haala ummaticha hirmaachiseen nageenya waaraa buusuuf hojiilee garaagaraa raawwachaa jiraachuu ibsaniiru. Kanaafis iddoolee garaagaraatti mariileen uummataa gaggeeffamuu kaasanii uummannis mootummaa cinaa dhaabbachuun nageenya cimsuuf kutannoo qabu mirkaneessuusaa yaadachiisaniiru. Hojiilee nageenyaa hojjetaman cinattis hojiilee misoomaas cimanii akka itti fufaniif uummanni gaaffii kaasuusaa ibsaniiru. Mootummaan naannichaa gaaffilee hawaasicharraa ka'an sadarkaan deebisuuf qindoominaan hojjechaa jira jedhaniiru. Damee qonnaan kennaa uumamaa qabnutti fayyadamuun oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf hojiileen eegalaman cimanii itti fufu jedhan bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbada. Karoora ka'umsaa tiraansfoormeeshinii qonnaa naannoo Amaaraa waggaa 10 irratti hayyootaa fi gahee qabeessota waliin mariin taasifameera. Maricha irrattis itti aanaa ministeera muummee obbo Tamasgan Xurunaa fi itti gaafatamtoonni hojii olaanoo naannoo fi federaalaa argamaniiru. Yeroo kanattis bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbada qonni guddina dinagdee biyyaa fi jireenya lammiilee fooyyessuuf faayidaa olaanaa akka qabu ibsaniiru. Hojiilee waggoota darbanitti qonnaan bultoota fayyadamaa taasisuuf hojjetamaniin bu'aaleen fooyyee mul'achuus ibsaniiru. Naannichi hojii qonnaaf mijataa ta'uu kaasanii qonna kana ammayyeessuu fi oomishaa fi oomishtummaa caalaatti guddisuuf hojiileen eegalaman cimanii itti fufu jedhaniiru. መንግስት ያልሆኑ ድርጅቶችንም ጭምር በማስተባበር ወደ ተሻለ ርቀት ለመምራት የሚያስችለውን እቅድ እንደዚህ በአማረ ሁኔታ አዘጋጅተው በዛሬው ዕለት ለውይይት አቅርበውልናል። Barreessaan olaanaa dhaabbata misooma mootummoota bahaa Afrikaa IGAD Dr. Warqinaa Gabayyoo durataa Komishinii Gamtaa Afrikaa Mahmud Ali Yusuf waliin mari'ataniiru. Dr. Warqinaan murannoo durataan Komishinii Gamtaa Afrikaa amma wayita hoogganaa mana maree ministeerotaa IGAD turanitti fi wayita hoogganaa mana maree ministeerotaa IGAD turanitti fi yeroo garaagaraatti qormaatilee naannowichaa akka hiikamaniif murannoo agarsiisaa turan dinqisiifataniiru. IGAD fi Gamtaan Afrikaa hojii waloo naannowichaa fi guutuu Afrikaatti nageenya tasgabbii fi badhaadhina mirkaneessuuf eegalan cimsanii akka itti fufan amantaa qabaachuus kaasaniiru. Mahmud Ali Yusuf yaa'ii idilee 38ffaa hooggantoota Gamtaa Afrikaan durataa Komishinii Gamtaa Afrikaa ta'uun filatamuun isaanii kan yaadatamudha.